Mata duree walaloo woboo yookiin abaa'uudhaaf. Gaachana Oromoo Ordiyaa Oromiyaa, akkam nagaa jirtu woboo qomoo kiyyaa? Hiree murteeffannaaf kan bosona baate, qurraaf aduun jennee rooba keessa ciisaa falmaa gaggeessitan. Baga isin qabaannee, baay'ee nu boonsitan. Adda keessa rasaasni waxalaa kuffiftanii kufaa kan jirtan nafxanyaa, nuuf jiraadhaa woboo qomoo saba kiyyaa, abdii Oromootiif dachii Oromiyaa, abdii Oromootiif dachii Oromiyaa. Warra boodan jenne kan sarmine ormaa, hidhattanii bombii mul'itti rasaasaa, rabbitu nuuf kenne, woboon nuuf badhaasaa, rabbitu nuuf kenne, abaa'oon nuuf badhaasaa. Jiraachuu dhiiftanii dhuunfaa nama tokkoo, dantaa fedhii koorra sabatu naaf caalaa, maatii gadi dhiiftanii kan jirtan halaalaa, nu biraa qabdanii kabajni isiniif malaa, nu biraa qabdanii kabajni isiniif malaa. Dheebottanii bishaan bultanii agabuu, jireenyi daggala, hirribni immoo alaa, sireen keessan dhagaa, uffanni baala mukaa, kan soorattan bosonuu, kan dhugdan corroqaa. Sabaaf jettanii malee jiraachuu dandeessu, dantaa sabaa dhiiftanii akka warra abbaa garaa. Yaa Rabbi woboo koo, maaloo sittamaanaa, yaa Rabbi woboo koo, maaloo sittamaanaa. Woboon nyaara kuulaa, qeerransa bosonaa, leenca manni isaa daggalaa, kan saba isaaf malee ormaa fi hin banne balbalaa, kan saba isaaf malee ormaaf hin banne balbalaa jedha. Mata duree walaloo woboo yookiin abaa'uudhaaf. Gaachana Oromoo Ordiyaa Oromiyaa, akkam nagaa jirtu woboo qomoo kiyyaa? Hiree murteeffannaaf kan bosona baate, qurraaf aduun jennee rooba keessa ciisaa falmaa gaggeessitan. Baga isin qabaannee, baay'ee nu boonsitan. Adda keessa rasaasni waxalaa kuffiftanii kufaa kan jirtan nafxanyaa, nuuf jiraadhaa woboo qomoo saba kiyyaa, abdii Oromootiif dachii Oromiyaa, abdii Oromootiif dachii Oromiyaa. Warra boodan jenne kan sarmine ormaa, hidhattanii bombii mul'itti rasaasaa, rabbitu nuuf kenne, woboon nuuf badhaasaa, rabbitu nuuf kenne, abaa'oon nuuf badhaasaa. Jiraachuu dhiiftanii dhuunfaa nama tokkoo, dantaa fedhii koorra sabatu naaf caalaa, maatii gadi dhiiftanii kan jirtan halaalaa, nu biraa qabdanii kabajni isiniif malaa, nu biraa qabdanii kabajni isiniif malaa. Dheebottanii bishaan bultanii agabuu, jireenyi daggala, hirribni immoo alaa, sireen keessan dhagaa, uffanni baala mukaa, kan soorattan bosonuu, kan dhugdan corroqaa. Sabaaf jettanii malee jiraachuu dandeessu, dantaa sabaa dhiiftanii akka warra abbaa garaa. Yaa Rabbi woboo koo, maaloo sittamaanaa, yaa Rabbi woboo koo, maaloo sittamaanaa. Woboon nyaara kuulaa, qeerransa bosonaa, leenca manni isaa daggalaa, kan saba isaaf malee ormaa fi hin banne balbalaa, kan saba isaaf malee ormaaf hin banne balbalaa jedha. Mata duree walaloo woboo yookiin abaa'uudhaaf. Gaachana Oromoo Ordiyaa Oromiyaa, akkam nagaa jirtu woboo qomoo kiyyaa? Hiree murteeffannaaf kan bosona baate, qurraaf aduun jennee rooba keessa ciisaa falmaa gaggeessitan. Baga isin qabaannee, baay'ee nu boonsitan. Adda keessa rasaasni waxalaa kuffiftanii kufaa kan jirtan nafxanyaa, nuuf jiraadhaa woboo qomoo saba kiyyaa, abdii Oromootiif dachii Oromiyaa, abdii Oromootiif dachii Oromiyaa.